jireenyi widdii ta'etti aduma ganama qursii nyaattu guyyaa misaa nyaattu sa'aatii 11 galgala irbaata nyaattu meeqa nyaattani? 4 akkuma biddeen nyaattee duutu kana nyaattu dubbii Waaqayyoo sa'aatiitti nyaadhu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 1 irraa kaanee in dubbifna. Yesuus mukichi waynii inni dhugaan ana mukicha dhaabee kan eegummoo abbaa kooti. Ana kan jedhe iddoo baay'eetti dubbate macaafa qulqulluu wangeeluma Yohaannis keessaa iddoo 7tti ana jedhe. Wangeela Yohaannis 6:35 irratti ana. Wangeela Yohaannis 8:12 irratti ana. Boqonnaa 8 lakkoofsa 12 irraa ani ifa biyya lafaati. Biddeenni hamma nyaatamu kun biddeena nyaatanii du'anidha. Xaafiin atamma nyaattu, garbuuta namma nyaattu, bisingaa atamma nyaattu, omborii atamma nyaattu, beeqelaa atamma nyaattu, qamadii atamma nyaattu. Sagalee ilma Waaqayyoo takkasedha. Hisqeel boqonnaa 4 irratti dhattanii argitu. Nyaata kana Hisqeeliif kana nyaadhuuti jedhe. Bishaan immoo qaniitti leetirii 1 dhugeedha. Isa hamma nyaatanii isa du'an kana miti dhaggeeffadhaa. Ijoolleen gaafa dhalattu boo'aa dhalatti. Gaafa duutu immoo namatu boo'aa geggeessa. Maaliif beektaa biyya lafaattan dhaladhee du'a ishee rakkina ishee dhukkuba ishee tete waa itti gaafa dhalattu isheen hin boossu taanaan mana kiimii geessu oksijiinii irra kaa'u. Namni Yesuus nyaata garuu bara baraan jiraata. Kanaaf inni Yesuus Kiristoos dubbate Museen nyaata isiniif kenne nyaata sana nyaatanii abboonni keessan hin du'an. Garuu nyaata ani isinii kennu isa kan nyaatu bara baraan jiraata. Biddeen jireenyaa kun maayinni akka Eeliyaas ergamaatu bixxillee irra kaa'ee ka'e nyaadhedha. Biddeen jireenyaa isa kami? Galgala sagalee isaa nyaachuu, ganama sagalee isaa nyaachuu. Biddeen nati nyaattuu buddeen foon kee gabbisudha. Biddeen lafee kee cimsudha. Foon isa bososu kana, lafee isa bososu kana. Yesuus innati nyaattu kun immoo isa lubbuu kee jiraachisudha. Isa ifa sii laatudha. Namni waa lama keessa oola. Foonii ganama barii sitti guyya eeraa ka'iyetti. Inni makiinaa qabu sin fiiga. Inni lafa deemu sin fiiga. Inni taaskiin deemu sin fiiga. Kan dhaabatu hin jiru hinuma fiiga. Lubbuun immoo maal jettu? Har'a gara gooftaa dhatta ta'een beektu. Ka'i kadhadhu. Daqiiqaa tokkoof gooftaa keettaa sa'eetti. Foon immoo yeroon sitti sokkeedha. Galgala immoo hin galta. Jooraa oolte Waaqayyo garaa kee beeka ciiseetti. Foon lubbuun immoo akka jetti. Yerootti gara gooftaa deemnu hin beeknuuti. Ka'iiti kadhadhuetti. Waa lama gidduudhaa gaaf tokko hin baata. Yohaannis 10:7 maal jedhe? Ana balballi hoolotaa. 14 lakkoofsa 6. Karichi dhugaan jireenyis ana. Iddoo kanatti immoo gaafa ilaaltan lakkoofsa 15 irratti mukichi waynii inni dhugaan ana. Mukicha dhaabee kan eegummoo abbaa kooti. Damee utuu anatti jiru ija hin godhanne irraa hin muramu. Sirra jiraa ijji sirraa argamaa jiru ijattamiiti. Ija cubbuuti, ija du'aati, ija gara jireenyaatti nama fidudha. Ijji Yesuus jedhu maayin tokkoffaa jaalala. Abdii amantiin isaan kun sadan hafanii jiraatu. Isaan keessaa isa kamtu caala? Jaalalatu caala. Jaalalli eenyu? Jaalalli Yesuus. Hin faarfataa jaalalan qabu. Hin lallabaa jaalalan qabu. Hin raajaa jaalalan qabu. Waldaa geggeessaa biyya geggeessaa jaalalan qabu. Namni fuula laala. Waaqayyo garaa laala. Sin jaalladheedha boolla namaa qotarra namni. Jaalala dhugaadhaa. Tisseeneedha dabarsee lubbuusaa hoolotaaf kenna. Innarraa dabarsee hoolota laataa jira. Waldaa keessaa biyya keessaa jaalala faayidaati. Jaalala gara du'aatti nama geessudha. Mar'ataatti hin sixxuu hadhaa qaba. Har'a waldaa keessaa namatu mar'ataa ta'e. Waajjira mootummaa keessaa namatu mar'ataa ta'e. Biyya keessaa ollaadhaa namatu mar'ataa ta'e. Mar'ataa maqaa Yesuusiin ettee rukuttee ajjeefta. Hin baqatta beetta waan ta'eef. Har'a kan si ajjeesaaru, kan nama qalaa jiru, kan nama dabarsee kennaa jiru mar'ataan laga taa'a. Magaalaatti galee mar'ataa ta'e. Jaalallee dhugaan isa lubbuu nama baasu miti. Jaalallee dhugaan isa lubbuu namaa laatudha. Jaalala qabdaarra of jala qabaa jirtaa nama dabarsitee kennuu dhiifte. Yesuus hin dhufa. Itti jirtaa hamma dhuguma damichatti jirtaa.
jaalala, gammachuu, gammadaa irtaa. Isa har'a nyaattee bultuutu gabatee irraan fixin yaaddaan jirtu saborii. Maaliif hambaan hin hafu beektaa? Biddeen muraan nyaatama. Barri muraadha, haasaan muraadha, biddeen muraadha. በኢየሱስ ስም የተመታ ይሁን። harmeen keenya biddeen beenu sana toshiteetu harkaan raafuu gaditti jissiteetu baaduu bukkeenuu buufteetu hamma nyaannee ganama sa'i nyaatti. Ganama immoo saayitii lamatti isa nyaannee hojiidhanna. Hamma saayitii 12tti hojjenna garaadhaan hin badu. Isa ammaa sadii muree keessa buusaa sadii nyaataa hin beela'a. Hamma hindaanqoon asiin jira, bargariin asiin jira, kitifoon asiin jira, raafuun asiin jira. Nyaatee uuruu dhiiba. Maanni kun beektaa? Faallaa Yesuusidha gammadaan jiraatu. Isa boriitiif dhiphata sar'aa nyaateetu hin fixin. Namni borga'uusaa kan hin beekne isa boriitiif muddama. Abbaan borii Waaqayyoodha. Guyyaa boriitiif hin yaaddeenaa guyyichuu of danda'aadha jedhe. Inni ijaares, inni kireessus, inni kireeffates gaaf tokko dhiisee deema. Durqoo diroorra rafnee itillee sangaarra rafee namni hirriba addaa rafee bula. Nagaa qaba amma namni. Biyyi nagaadha, lafti nagaadha, nagaa lallabna. Garuu nagaan hin jiru. Hammaa kaasee nagaan Kiristoos duuka hagalu. Obsa qabdaa. Waldaa isa kana dhattee ergaan isitti dubbata. Ji'a 3 eedda, ji'a 2 eedda በኢየሱስ ስም. Raajii sin komatin waaqa sin komatin gadi cufi jilba kee banii of irratti samii. Warra gadi jedhan irratti samiin hin banama. Obsan qabdu taanaan muramuu geesseetta. Obsa guyyaa tokko dadhabanii, obsa daqiiqa 2, daqiiqa 3 dadhabanii abidda bara baraatti galu. Namoota karaa deeman ilaalaa. Makiinaa sikeendii 5 dhaabuurra ji'a 5 haqanii hidhamu waagaa ca'anii. Daqiiqa 5 obsee foonsaa qabuu dadhabe. Daqiiqa 5 obsee arrabasaa sassaabbachuu dadhabe. Obsisiin jedha furri Waaqayyo. Namni muka jireenyaarraa nyaatu, namni jireenya bara baraatti galu obsa qaba. Tsiyoonitti barumsaan hin galani, taayitaadhaan hin galani, bareedinaan hin galani. Tokko